dargaggoonni fi ga'eessonni hedduun araada fedhii wal qunnamtii isaallaa ofiin ofirraa baasuu yookiin gaasee yookiin immoo seeggaa kan jedhamu maqaa biraa namni ta'e immoo koomintiirratti yeroo tokko naa barreessi ture tokko shanee. Tokko shanii maal jedhee gaafadheedha. Kuma shaniin tokko yeroo jedhe. So dhiiralli dabalatee baay'ee rakkoon kun rakkoo dhiiraa qofa osoo hin taane dubartoota illee dabalatee jechuudha. Rakkoo kanaaf namoonni baay'een saaxilamaa jiru. Araada kanaan qabamanii kan nuulanii mana yaala dhufan hedduun isaanii jiru. Araadni kun dhiibbaa akkamii geessuu danda'a yookiin immoo tokko shanii kan jennu yookiin immoo seeggaa kan jennu kun dhiibbaa akkamii geessuu danda'a. Akkamitti immoo keessaa bu'uun danda'ama kan jedhu waliin haasofna jechuudha. Nagaas hin daganne akkam jirtu. Kabajamtoota hordoftoota keenya. Egaa kun YouTube chaanalii keessan Dr. Naafi Algeeto Official miseensota hedduu kan qabu mana keessan teessanii odeeffannoo fayyaa bilisaan kaardii tokko baasiin kan ittiin argattanidha. Kaardii baaftanii bakki itti yaalamtanii kiliinika qabna. Kiliinika yaadoon kan jedhamu dhufuu dandeessu bakki argama keenyaa magaalaa Finfinnee naannoo Daraartuu Addabaabaayii jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa 21920 qabachuu dandeessu. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya ammas gara sagantaa keenyaatti galla. Sagantaan kun sagantaa fayyaa karaa YouTube chaanaliidha yerootti isin biraan geenyudha. Egaa sagantaa guyyaa irraatiin wanta naasoo barbaade. Egaa baay'een keessanii karaa miidiyaa hawaasummaa garaagaraa karaa feesbuukiis tiiktaakiis yuutuubiis na beektu. Karaa miseenjerii namni wayii gaaffii na gaafate namni kuni fuudheera. Miseejii dheeraa wayii naa barreesse miseejii immooshinaal ta'ee gadda keessa galee kanaa barreesse natti himee erga wal fuudhanii ji'a ja'aadha. Rakkoo biraa qabaadhe rakkoon qabu jedhe fuudheera haadha manaa fuudhee hin qabaa naan jedhee yeroo dheeraadhaa fi araada fedhii ofiin ofirraa baasu yookiin seeggaa kan jennu yookiin immoo tokko shanee kan jedhe namicha ammaa tokko shanee jedhee kan waamee sana jechuudha. Kanaan hin saaxilamaa ture fayyadamaan ture yeroo dheeraadhaa fi guyyaatti yeroo 2-3 yeroo itti ofirraa baasaa ture jedha jedhee qofaa jiraachaa ture jechuudha namni kuni. Haadha manaa fuudhee qaamni kun akka hudhiide fedhiin itti dhabee. Fedhiimti ishee wajjiniin fedhii wal qunnamtii saalaa gochuu nan dhabee qaamni koos immoo nan godha yookiin immoo seeksiin godha yeroon kootti qaamni koo maal ta'a qaamni koo na jalaatti kufaa jedhee dubbate jechuudha. Kanaaf rakkoo kana keessaa bahuuf maal gochuu hin qaba yookiin immoo maal naa wayya kan jedhu ji'a ja'a hubadhaa gaa'ela keessa jiru dhiibbaa akkamii kan inni qabu gaa'ela keessatti immoo wanti bu'uura ta'e yeroo baay'ee waa'ee wal qunnamtii saalaa gaafa jennu waan salphaa fakkaachuu danda'a. Baay'ee seksuwaal meedisiinii sertifikeeshinii qabna. Kanaaf dhimmoota fayyaa wal qunnamtii saalaa wal qabatan hedduu irratti gana asoon ammas saalfiif sodaa tokko hin qabu. Otoo saalfiif sodaa qabatee nutti uumamuun barbaachistuu jechuudha. Kanaaf maal wayyaa rakkoo kanaan uumamaan jireenya baay'ee immooshinaaltii natti taasise jechuudha. Waan baay'ee hojii naasofne namni kun ergasitti jijjiirama guddaa agarsiisa jechuudha. Yaalii argatee kiliinika keenya dhufee yaalii argatee jechuudha. Rakkoon yookiin immoo fedhii wal qunnamtii saalaa ofiin ofirraa baasu yookiin seeggaa kan jennu yookiin dubartootaafis dhiiraafis keessumaa daran dhiirotaa tamaa dubartoonnis rakkoo kanaatiif baay'ee saaxilamoodha baay'een isaanii jechuudha. Mee maaltu nama saaxilaa yookiin immoo miidhaa akkamii namarraan ga'uu danda'a akkamitti immoo keessaa ba'uu danda'ama kan jedhu kan laallu ta'a jechuudha. Egaa fedhii wal qunnamtii saalaa ofiin ofirraa baasuun kuni. Dargaggoonni hedduun wantoota garaagaraa ilaalanii miiradha wanti miira keessa galuurraan kan keessa of to'achuu dadhabuurraan kan keessa qofummaan yeroo itti dhagahamus wantoota kanneen fayyadamuu danda'u. Dhiibbaa akkamii fayyaa keenya irratti qaba yookiin immoo yeroo dheeraadhaa fi wantoota kana walitti taasisanii fayyadamuun kuni dhiibbaa akkamii nurraan ga'uu danda'a kan jedhu xiqqaawwan arfan shanan tokko erga ilaallee booddee akkamitti immoo keessaa bu'uun danda'a kan jedhu kaamilee olii ilaala jechuudha. Egaa yeroo baay'ee wanta kana fayyadamuun yookiin immoo seeggaa fayyadamuun kunniin yookiin fedhii wal qunnamtii saalaa harkaan ofirraa baasuun kunniin dhiibbaa inni geessisu keessaa tokko yeroo baay'ee dadhabbii cimaa dadhabbiin namatti dhaga'amu yookiin immoo dadhabbii qaamaa cimaa dadhabbiin yookiin mukuun cimaan namatti dhaga'amu miira gaabbii keessa seenuu fakkeenyaaf yeroo baay'ee erga godhanii kaanii booda miira gaabbiitti dhaga'amu ispiriichuwaalii yookiin immoo hafuuraa wal qabsiisanii namoota baay'eetti miira gaabbiitti dhaga'amu ta'uu danda'a. Gara booddeetti immoo even dubartoota biratti akkuma namicha ammaa jalqaba seenaa ammaa isiniif kaase kana rakkoo ka'uu dhabuu qaama saalaa dhiiraaf illee saaxiluu danda'a yookiin immoo qaamni isaa dhiirri tokko rakkoo kanaaf saaxilamee taanaan dubartii bira yoo deemee qaamni isaa akka barbaadetti ka'uuf dhiisuu danda'a. Dubartiin immoo fedhii qabaachuu dhiisuu dandeessa jechuudha. Ofiishiin of gammachiisaa jirti waan ta'eef dhiirri nan barbaachisu jechuutti illee hanga yeroo itti ga'an jiru dubartoonni baay'een isaanii jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee rakkoo dafanii dhangalaasu yeroo wal qunnamtii saalaa yookiin pirimaatiruu jaalakuleeshin kan jennuuf illee saaxiluu danda'a baay'inaan yeroo dheeraa fayyadamuun rakkoo ka'uu dhabuu qaama saalaatiif illee nama saaxila.
muku hama yookiin immoo depreshiniidhaa fi gaabbii hamaa keessa galee rakkoo biraatiifillee dhibee kan biraatiifillee nama saaxiluu danda'a. Baay'inaan yeroo dheeraa fayyadamnaan baay'ina ispermii illee hir'isuudhaanii dhala dhabuufillee nama saaxiluu danda'a. Parsantiin isaallee baay'ee muraasa ta'ullee rakkoo kanaafillee nama saaxiluu danda'a. Kan biraan yeroo baay'ee rakkoo waa dagachuu, waa irraanfachuu, irraanfannaa yookiin immoo dagannaa waa yaadachuu dadhabuu kanneen kanneenifillee nama saaxiluu danda'a. Walqunnamtii saalaatti yeroo walqunnamtii saalaa gammachuu dhabu, gammachuun argatan yookiin immoo haadha manaa gammachiisuu qofa godhu yookiin immoo abbaa manaa gammachiisuu qofa walqunnamtii saalaa godhu. Kan isin dhimmu maalinaan jedhu mucaan kun gaggeessu kun maqaa isaa dhaan jiru nama baay'inaa barreessa waan ta'eefi even walqunnamtii saalaa ishee wajjin guyyaa darbee yeroo qaamni koo godhe illee deebiin ofii koo ofirraa baasa. Kan ofii koo ofirraa baasu na gammachiisa jedhee yeroo itti dubbatu jira jechuudha. Kun amma akka saayikoolojikaalii illee qaama illee miidhee jiru baay'een keessa hubachuun isin rakkisu. Kanaaf dhiphina yookiin immoo stireesii keessa nama galchuu danda'a, hiikkaa gaa'ilaa fiduu danda'a, seeksii yookiin immoo walqunnamtii saalaatti akka hin gammanne gochuu danda'a. Walqunnamtii saalaatti gammaduu qaba namni tokko, enjoy gochuu qaba jechuudha. Rakkoo kana kanaaf fayyaa hafuuraa irratti illee, fayyaa jechuun egaa xiinsammuudhaan, qaamaan, hafuuraan, ispiriichuwaalii illee namni tokko fayyaa ta'uu danda'a. Kanaaf fayyaa. Afurii irratti illee dhiibbaa geessuu danda'a, ofitti amanamummaa dhabuu danda'a namni tokko. Ispeeshaalii dubartii bira gaafa deemu ofitti amanamummaa akka inni qabaanne, akka inni stireesdi ta'u yookiin immoo xiinsammuudhaan akka inni miidhamu illee gochuu danda'a. Rakkoowwan jalqabarraa kaasee hanga dhumaatti isinitti hime rakkoowwan ka'uu dhabuu qaama saalaa yookiin immoo dafanii dhangalaasuuf illee wantoota nama saaxilan keessaati isa tokko jechuudha. Kanaaf rakkoon kun rakkoo hamaadha waan ta'eef keessaa bu'uudhaaf yaala namoonni baay'een. Akkamitti keessaa bu'atu? Rakkoo kanaan namoonni baay'een tariitii. Saaxilamaa jirtu ta'uu danda'a yookiin namoonni waan kan namni hedduun dargaggoonni hedduun namoonni hedduun kana waan godhaniif jechuudha. So akkamitti keessaa bahuun danda'ama? Jalqabarratti araadaan qabamaa jiraachuu kee bare yookiin si barbaachisa kanaan amma si barbaachisa yookiin yeroo qofaa teessu kan sitti argamu yookiin immoo yeroo shaaworii galtu yeroo mana fincaanii galtu yookiin dhagna dhiqachuudhaaf galtu yeroo qofaa teessu yeroo silkii haasoftu kan yeroo hundumaa. Harka kee gara sanatti geessisa sanaan kun araadaan qabamaa jirta jechuudha. Yookiin immoo gara kanatti deemta sanaan araadaan qabamaa jiraachuu kee asirraan baruu qabda. Jalqabarratti araadaan qabamaa jiraachuu kee bari. Araadaan qabamaa jiraachuu kee erga bartee booddee araada kana keessaa bu'uudhaaf eeyyamamaadha. Fedhii qabdaa keessaa bu'uu barbaadda. Jalqabarratti reediitii sammuun kee reedii ta'uu qaba. Kana keessaa bu'uun barbaada. Araadaan qabamaa jira. Dhiibbaan akkanarra gahuun barbaadu. Qaamni kokka miidhamuun barbaadu jedhee jalqaba sammuu kee amansiise. Erga sammuu kee amansiiste booddee keessaa bahuuf immoo fedhii qabda. Si gaafachaa jira. Fedhii qabda keessaa bahuudhaaf. Okay, great na hordofi yoo fedhii qabda ta'e yookiin immoo namoota hiriyoota kan biraattis immoo namoota kan biraattis simuudhaaf fedhii qabda yoo ta'e. Tokkoffaani yeroo baay'ee qofummaadha. Qofummaa yeroo dheeraa qofaa ta'uu filachuu dhiisuun baay'ee gaariidha. Qofaa teessa taanaan yeroo namni tokko qofaa ta'utti waan baay'ee keessa galuu danda'a. Kanaaf akka kakaatu gochuu danda'a. Kanaaf yookiin immoo araada kana keessatti akka tokkoof tuusii kaasuu danda'a waan ta'eef qofaa ta'uu irraa hiriyoota baafachuu, namoota wajjin haasa'uu kanneen filachuun gaariidha. Kan biraan immoo fiilmiiwwan garaagaraa yookiin immoo kontentiiwwan qulqullinaa saalaaf nama kakaasan yookiin immoo even fiilmii qulqullinaa saalaa ilaaluun illee rakkoo kanaaf nama saaxila waan ta'eef tarii moobaayilii keerra jedhamu ta'e saayitiin sun buloog godhi. Bilbila keerra yookiin immoo kompiitara keerra jedhamu ta'e saayitii sana buloog godhi. Wantoota kana kanaaf si kakaasan irraati of eeggadhu yookiin immoo araada fiilmii walqunnamtii saalaa ilaaluu qabda yoo ta'es keessaa akka tibaatuun si gorsaasumaani. Bilbila keerra adleet godhi. Bilbila keerra saayitiiwwan kanneen ofirra adleet godhi. Tarii tiiktookii irrattis feesbuukii irrattis namoota garaagaraa keenyaaf neegdi namoota qullaa ta'an olmoost qullaa jechuun tarii uffatuma qaama isaanii agarsiisu yookiin immoo fedhii walqunnamtii saalaa keessa si gaggalchu in hordoftoota isaaniin anfooloo godhe ammumaa kaasii. Bilbila keerratti suuraawwan garaagaraa daawunlood gootee ilaaltata yoo ta'es immoo bilbila sanarra dileet godhi. Kan biraan yeroo mana fincaanii galtu yookiin yeroo dhagna dhiqannaadhaaf galtu baay'een isaanii dhagna dhiqannaa keessatti yookiin immoo yeroo qofaa ta'an namoonni baay'een kan godhani. Yeroo kana yeroo mana dhagna dhiqannaadhaaf galtu qaama dhiqachuudhaaf galtu muuziqaa dhaggeeffatu keessattuu ispiriichuwaal yoo ta'e kan hafuuraa yoo ta'e manzumaa warra musliimaa manzumaa yoo ta'e manzumaa ta'uu danda'a warri kiristaanaa faarfannaa ta'uu danda'a jiraamni nashiidaas ta'uu danda'a dhaggeeffadha dhaggeeffachaa gala maalii fi ispiriichuwaalii sammuun keessaan gara sanatti akka hin deemne gochuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Sammuu kee kan biraan sammuu kee hojiitti biizii godhe dubbisuutti kitaaba dubbisuutti fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa qofa iskirool gochuu osoo hin taane kitaaba dubbisuu ta'uu danda'a
yookiin immoo namoota wajjin taphachuun sooshaalayiz gochuun ta'uu danda'a, jireenya hawaasummaa dabaluun ta'uu danda'a. Gara caalu qofummaa fi hojii dhabdummaa hojii malee taa'aa turuu rakkoo kanaaf saaxiluu danda'a. Keessumaa galgala yeroo rafuudhaaf deemtu immoo gara hirriba keetii yeroo deemtu, gara siree keetii yeroo deemtu bilbila kee ofirraa fageessi. Tarii bilbila yeroo ilaaltu waan garaa garaa keessa galuu dandeessa. Bilbilaan fedhii keessa galtee dhimma kana keessa akka galtus gochuu danda'a. Kanaaf yeroo raftutti sammuu kee firii godhiitii rafii. Kana kanaan keessaa bu'uun danda'ama. Dabalataan immoo namoonni rakkoon kun daraan sirra rakkisaa jiru yoo jiraatan kottaa mana yaala kottaas ni waliin mariisisaa. Gorsa yeroo dheeraa fi eksersaayisii yeroo dheeraas ni kennuu dandeenya. Teessoon keenya kan argamu magaalaa Finfinneedha. Hayaat Yaadon Kiliinik jedhama. Yaadon Kiliinik kan argamu egaa magaalaa Finfinneetti qorannoo laabiraatoorii guutuudhaa fi akkasumas immoo altiraasaawundii waliin magaalaa Finfinnee Hayaat Daraartuu Addabaabaayitti argamna. Namoonni bilbiluu barbaadan bilbiltanii beellama qabattanii dhuftanii yaalamuu barbaadan lakkoofsa riseepshiniistiin ni kenna. Duwwaa sagal bilbila keenyaa. Hanga xumuraa sagantaa keenyaatti waliin turtanii waan nu hordoftaniif guddaa galatumaas ni jechuun barbaada. Fayyaan dhabina.